Sagalee Irbuuti. Kun sagalee Irbuuti. Nageenyi badhaadhaa dhaggeeffattoota keenyaa. Kun torbanitti al tokko gama keessanitti kan tamsa'u qophii sagalee Irbuutii hanga xumuraatti nu faana turaa. Otoo goonni jiru, otoo goonni jiru, goonni Oromoo jiru. Gadheen uruu sombaa sabatti roorrisuu dhiiga lammii lolaasuu ajur. Irbuun waadaa miti, kakuus miti. Irbuu lafee fi dhiigaati. Ka irra hin tarkaanfanne, gonkumaa kan hin cabne, ka hin dabne. Irbuu hanga wareegamaa, irbuu ka biyyaa fi sabaaf seenaan. Furtuu dhalootaa, ijaartuu cichitootaa. Irbuun hin sharafamtu, dantaaf hin gurguramtu. Dabeessa meeqa urguftee, kachanchantuu meeqa harcaaftee, qabsaa'ota meeqa qortee, cichitootaan as geesse. Irbuun kan Oromummaati. Irbuun kan dhiigaa fi lafee Oromoof seenanii. Waaqa birattillee dhugaa argatanii jiraatanii. Irbuu hin cabsinaa. Qabsoon Oromoo guyyuu jabaachaa dhufee jira. Haqi Oromoo fi qabsaa'otaa akka aduu ganamaa ifatti deemaa jira. Humni qabsoo Oromoo irratti daba yaaduu fi hojjetu hundumtuu ka harka isaa argachuuf jira. Kaabshaalummaan daba yaadus, mirga Oromoo halagaa jalatti kabachiisuuf kan maraatus, dantaa namaa raawwachuuf kan kachachalus haqa dura dhaabbachuu hin dandeenye. Warri waliin dhoofnee ceena jedhanii of gawwomsanii fi obbolaama isaanii irratti daba yaadan, riqichi ittiin ce'uuf yaabbatan isa dulloomee halluun miidhage waan ta'eef ittiin kirkiraa jiran. Guddaan qalbii dhabee, daa'imni abbaa jibbitee, akaakayyuuf onneen falmattus argineerra. Siyaasa wal xaxaa kana biyyattii sana keessatti kan tasgabbeessuu fi haala dansaadhaan deemsisuu kan danda'u Oromoo fi cunqurfamtoota dubbiin galeef ta'uun ifa ta'eera. Dhugaan ni qal'atti malee hin cittu kan jedhamu isa kanaafi. Mammaaksa Oromoo kana mammaakan warra ciccitoota malee warra waltajjii yaabee Oromootti afaan miidhegfachuuf dhugaan ni qal'atti malee jedhanii immoo bor hidhaatti nama guuraniif hin taatu. Har'a ilaalanii boruu dagatanii kanneen obbolaa isaaniitti hammeenya hojjetan hundumtuu dhugaan ni qal'attii malee jedhanii mammaaku yoo ta'e daandiirraa maqaniiru. Dhugaan qal'attu akka hin cinne kan argisiisaa jiru cichoominaan. qabsoo kan gaggeessaa jiru qofaadha. Kana wallaallee jarri yoo ba'anii falmatan, saba ofiitti maarsaa lubbuu kennuu filatan. Tumnee sirbinaa keessi keenya madaa, ijji milmaanii mormaa ragadaa. Tumnee sirbinaa keessi keenya madaa, ijji milmaanii mormaa ragadaa. Saaqi saaqaa, saaqi saaqaa, saaqi. Saaqi saaqaa, saaqi saaqaa, saaqi. Qabsoon Oromoo haqarratti hundaa'ee bifa maraan gaggeeffamaa jiru biyya keessaa fi alaan waa hedduu sochoosaa jira. Isa bara dheeraa dhiifnee kan baatii 8 yoo ilaalle, dubbiin karaa yaadamerraa maqxee bitaaf mirga, biyya keessaaf ollaa, biyya keessaaf alaa raasaa jirti. Kun immoo hundeensaa maali yoo jedhame, haqatu ol ba'uuf jira. Qabsoo Oromoo ABO'n hoogganamu shirri boruu wal nama taajjabsiisu irratti raawwatame har'a akka addeessaa ifee kanneen waan sana yaadan qaanessaa jira. Shirri hojjetamu kun daa'imman biyya keessaa biratti illee dammaqamee dura dhaabbachuun eegalee jira. Shirri WBO irratti hojjetames akkasuma hedduudha. WBO'n amma murteeffatee jira. Labsa mataasaa labsateera. Karaa nagaa jedhamee deemsa ture irraa maal akkatti raawwatamaa ture waa hundarraa of baraaree jira. Amma gaachana saba isaa ta'uuf irbuu seenee dhiigaan kabachiisuuf labsateera. WBO of danda'ee socho'uu eegalus dubbatatee jira. Carraan karaa nagaa akka hin cufamneef ibsa yookaan labsa baasate keessatti mooraa mataasaan bulchu gaafateera. Araara haqaaf waan barbaachisus lafa kaa'eera. WBO ibiddaan qoratame, ibidda keessa dabre har'a ga'e. Saba isaaf jedhee har'allee ibidda filate, kaayyoo manaaf ba'eef dhugeessuuf saba isaa fi uummata isaaf akkasumas biyya isaaf irbuu isaa haaromsuuf labsateera. WBO'n gaachana uummata Oromooti. Turte lammiif duulii yookiin manaan bahini, lubbuu waaqatu eegaa lafa dhiiraa nafini. Guyyaan kun darbuun oolu lukee diinaan ta'ini. Kufanis ka'uun jira, haamileen si qabini. Ukkaamamee raafamnaan aannanuu baarree cabsa. Biyya abbaa keenya irratti diinni maanu adamsa. Dhaamsa walii dabarsa, iyyaa walii lallaba. Oromoo rakkoon qabee eenyummataa gaqqaba. WBO'n waraana bilisummaa Oromooti. Waraana gabrummaa Oromoo miti. Ejjennoon itti jiru isa haqaati. Murteen WBO Oromoo walaba ta'ee jiraatu hundumaa qofa osoo hin taane isa diina jala kurkurullee hamalchiisee jira. Diinni tooftaasaaf qofa Oromoo akka ofitti qabu hundi ijaan argee jira. Har'a seenaan gootota Oromoo Taaddasaa Birruufaa, Baaroo Tumsaafaa ittiin dhumanii fi godaansifaman dhaloota kanattis deebisuuf waan daldalamaa fi raawwatamaa jiru Oromoo maraaf ifa ta'eera. Murteen WBO kun waan dabee jiru hundumaa kan qajeelchu akka ta'u shakkiin hin jiru. WBO'n labsa mataasaa hubachiisuuf baasee ifa yeroo isaa kan eeggatedha. Kanaaf qeerroo fi qarreen faarfamuu eegaleera. WBO'n gaachana uummata Oromooti. Oromoon quuqqaa saba kee qabdu kan diina jala jirtus sabni humna ittisaa hin qabne addunyaan maqaa hin dha'u, WBO cinaa dhaabbadhu. Filmaati Oromoon qabu tokkichi balbala kee fi Harka keerra jira. Murteeffadhu, waan qabdu hundumaan WBO cinaa dhaabbadhu. Falmataa kiyyaa, falmataa kiyyaa, siidayyaa, falmataa kiyyaa, falmataa kiyyaa, siidayyaa, falmataa kiyyaa. Danda'i malee, danda'i malee, dhimmi sabaa namarraa fisuu, falmataa kiyyaa, yoo du'anuu eegaraa kiyyaa. Falmattoota koo, falmattoota koo, siidayyaa, falmattoota koo, falmattoota koo, siidayyaa, falmattoota koo. Yoo du'aa malee, yoo du'aa malee, mana hidhaatti naafanii, falmattoota koo, ifa arguuf jirtu gaaf tokko. Asii qiin qabu, achi qiin qabu, mannidha. Hirriibni hin jiru, teessumni hin jiru, dhaabbidha. Labsiin WBO injifannoo adda addaa galmeessisuun itti fufee jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo Kibba Oromiyaa Gujii keessa sossoo'u gaafa Eebila 4, 2019 ona Gooroo Adoolaa ganda Jiddollaatti, akkasumas ona Sabbaa Booruu ganda Bikkeetti loltoota sakattaaf bobba'an irratti tarkaanfii fudhateen torba ajjeesee hedduu madeesseera. Loltoota tarkaanfii kanaan baaragan miilla nabaasiin baqatanii jiran. Aanaa Shaakkisoo magaalaa Magaadootti loltoonni sirnichaa walitti dhukaasuun loltuun tokko yennaa du'u, dhukaasni kun bakkitti gaggeeffame beeyladoonni hedduun waan turaniif beeyladoonni hedduunis miidhamuun gabaafamee jira. Gaafa Eebila 3, 2019 ona Bulee Horaa ganda Buudaa Magadaa jedhamutti waraana qubatee ture irratti WBOn tarkaanfii laalessaa fudhateen loltoota sagal ajjeesee afur madoo taasiseera. WBOn Eebila 1, 2019 ona Malkaa Odaattis diina haleelee loltoota 11 ajjeesee afur madoo taasiseera. WBOn hawaaruu odeeffannoon keenyas akkasuma itti fufaa. Oromoon, addatti qeerroon, imaanaansaa nyaatamnaan kaayyoo qeerroo fi qarree itti dhuman kabachiisuuf sochii haaraan yuunivarsiitiitaa fi kolleejjotota keessatti eegalee jira. Tiimiin Lammaa ammaan booda hidhamuun hin jiru jedhu dargaggootaa fi deeggartoota ABO, miseensota ABO 6000 ol hidhaatti galchee jira. Tiimiin Lammaa ammaan booda hidhaan hin jiru jedhan dargaggootaa fi ummata, akkasumas deeggartootaa fi miseensota ABO 6000 ol hidhanii jiran. Sagalee keessan akka feetan dhageessiftu jedhanii waltajjii adda addaa irratti wacaa kan turan tiimiin Lammaafaa dhalootatti rasaasa roobsuutti jiran. Qabsoon Oromoo gantummaan irratti raawwatameef warri gane kun gatiin isaan baasan laaftuu hin taatu. Oromoon, qeerroo fi qarreen, hojjetaa fi daldalaan, jaarsaa fi jaartiin, ilmaan keessan bira dhaabbadhaatii furmaata dhumaa argachuudhaaf qabsaa'aa. Qeerroo fi qarreen, furmaati ati qabdu kanuma, jabaadhu. Qophii har'aas xumurreerraa, nagaatti. Saawwanni sabaa lambooban hojjannaa, fedhii keenyaan duraa kan saba tursiinaa, manaa fi qarreenii saaxiil baasnee gubnaa. Injifannoo mataa qabsoon mirkansiinaa. Injifannoo mataa qabsoon mirkansiinaa. Harreenis yoo gaanaan qabsoon teenyaan laaftu, ifin busheesini yaa yaallallattu, kan keen bilisummaa qabsiifamteen dhaamtu, Oromiyaan qabsoon iftee haa mul'attu. Oromiyaan qabsoon iftee haa mul'attu. Qabsaa'onni sabaa dambaaban hojjannaa, fedhii keenyaan duraa kan saba dursinaa, diinaa fi farreenii saaxiil basnee gumnaa, injifannoo mataa qabsoon mirkansiinaa. Injifannoo mataa qabsoon mirkansiinaa. Dhugaa saba keenyaa amma ifa baafnu, rakkoof dhiphoof jenne qabsoorra laaffannu, qabsoo bilisummaa hamma galiin geenyu, diinaaf jilbiifannee gonkumaan dhaabbannu. Diinaaf jilbiifannee gonkumaan dhaabbannu. Qabsaa'onni sabaa dambooban hojjannaa, fedhii teenyaan duraa kan saba dursinaa, diinaa fi farreenii saaxiil basnee gumnaa, injifannoo mataa qabsoon mirkansiinaa. Injifannoo mataa qabsoon mirkansiinaa. Dhamtaa mataa isaanii kan saba dursaanii, olola afuufuun dhugaa lakkiisanii, tumsaa diinaa ta'uun saba gurguranii, qorii gabrummaadha har'aa buufawwanii. Qorii gabrummaadha har'aa buufawwanii. Qabsaa'onni sabaa dambaaban hojjannaa, fedhii keenyaan duraa kan saba dursinaa, diinaa fi farreenii saaxiil basnee gumnaa, injifannoo mataa qabsoon mirkansiinaa. Injifannoo mataa qabsoon mirkansiinaa. Farreenis yoo gaanaan qabsoon teenya laaftu, ifin busheesini yaa yaallallattu, qabsoon bilisummaa qabsiifamteen dhaamtu, Oromiyaan qabsoon iftee haa mul'attu. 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 Kana wallaallee jarri yoo ba'anii falmatan, saba ofiitti baansaa lubbuu kennuu hidhatan. Tumee sirbinaa keessi keenya madaa.